oduu teenyaa jalqabaatiin. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad yeroo faannoon uummata Walloo ajjeeftu callisanii ilaalaa turan erga uummata sana daawwatanii gara manaatti deebi'anii booda garaan boora'u ministeerri biyyattii aadde Caaltuu isaanii himan. Torbaan lama dura uummata Walloo kan dubbisan ministeerri muummee Abiy kaleessa ministeerota biyyattii garagaraa gama Walloo erganiiru. Oduu biraatiin gaazexeessaa beekamaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kan ta'an Abrahaam Birruu miidiyaa sana guutummaatti gadhiisuun gara BBC Afaan Oromootti godaanuu beeksise. Mootummaadhaan saamamee haala nama gaddisiisuun biyyaa kan ari'amee fi boodarraas dadhabbii hoggansaatiin kufaatiidhaaf kan saaxilame OMN gaazexeessaa malee hafuu isaati. Oduu biraatiin finxaaleeyyiin naannoo Somaalee bifa haarawaan waraana guddaa Harargee bahaatti banuun dhaga'ame. Haaluma kanaan mootummaan naannoo Somaalee Mustafeedhaan hoogganamu erga Moyyaalee fudhatee booda ammas Cinaqsan guutuu qabachuudhaan lola eegaluun ibsameera. Oduu biraatiin gaazexeessaa beekamaan chaanaalii afraffaa dookumentarii falmisiisaa hojjechuudhaan beekamu Jamaal Usmaan garee TPF waliin afgaaffii cimaa taasisuuf gara Affaar imalan. Gaazexeessaan addunyaa guutuu biratti dhiibbaa cimaa uuman wayita waraanni Tigraay dhahuu bira ga'etti ture. Filmii jabaa hojjechuudhaaf gara Affaar kan imalan. Gabaasa guutuu dhageessuu ashama akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media oduuf odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad yeroo faannoon uummata Walloo ajjeeftu callisanii ilaalaa turan erga uummata sana daawwatanii gara manaatti deebi'anii booda garaan boora'u ministeerri biyyattii aadde Caaltuu isaanii himan. Torbaan lama dura uummata Walloo kan dubbisan ministeerri muummee Abiy kaleessa ministeerota biyyattii garagaraa gama Walloo erganiiru. Haaluma kanaan naannoo Amaaraa jalatti kan bultu bulchiinsa saba Oromoo magaalaa Kamiseetti ministeeronni fi hooggantoonni mootummaa olaanoon Abiyyiin ergaman hojiiwwan misooma kooriidarii bulchiinsa magaalichaatiin hojjetaman akka daawwataman ibsame. Sagantaa daawwannaa kana irratti ministeera magaalaaf bu'uuraalee misoomaa aadde Caaltuu isaanii, ministeera fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa, ministeera barnootaa Profeesar Biraanuu Naggaatiif daayireektara olaanaa isaa kan taate aadde Tigiste Haamid dabalatee hooggantoonni mootummaa olaanoon Abiyyiin ergaman achi turaniiru. Magaalaa Kamiseetti argamuudhaan haasawa namoota taasisan keessaa tokko kan taate ministeera magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa kan ta'an aadde Caaltuu isaanii Abiy Ahmadiitu asitti nu ergee jedhan. Haasawa gabaabaa achitti gooteen Caaltuun Harargeetti jechamni tokko akka jiru kaasanii uummanni keenya sirna durii isaan cunqurse faana wayita lola gaggeessaa ture warra lola sanarraa hafeen hambaa habalee cittee jechuudhaan waamaa jetti Caaltuun. Dubbii sana yoo kaaftu uummanni keenya Walloo kunis hambaa habalee cittee natti fakkaataa jetti. Ergaa gabaabaa dabarsiteen Caaltuu isaanii namni ofii nama hin hifatu abdii simmuratu jetti. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad dhuma ji'a dabree wayita dhufanii isin ilaalan baay'ee garaan isaanii boora'ee jechuun miidhama uummata Walloo Abiy akka hubatan ibsiti. Abiy baay'ee itti dhagahameera garuu isiniinillee boonee jira jetti Caaltuu isaanii. Maaltu akka Abiy Ahmad garaa booreesse bal'inaan kan hin ibsine ministeerri biyyattii tun garuu Abiy Ahmad miidhama uummata sanaa akka hubate akeekti. Dhufanii isin ilaalanii gaafa isin ilaalanii deeman baay'ee garaan isaanii booree itti dhagahameesi. Waggaa eeggatanii humnoonni faannootiif liyyuu haayiliin naannoo Amaaraa wayita uummata Oromoo Walloo duguugan callisanii kan ilaalan Abiyyi arra wayita xiqqoo uummanni sun boqotee jiru arganii garaan akkamiin boora'e kan jedhu garuu gaaffii namoota hedduu ta'eera. Dhugumatti sooma Ramadaanaa bara dabreetis ta'ee bara kaanii Abiy Ahmad wayita fixiinsi uummata Walloo irratti gaggeeffamu maaf akka callisan arrallee gaaffii namoota hedduuti. Caaltuu isaanii kaleessa wayita Kamisee geessu Abiy Ahmad asii galanii ji'a tokko jidduutti ajaja nutti kennanii jechuun himti. Ministeerri muummee Abiy Ahmad wayita gara Finfinneetti ol deebi'an xalayaa
barreessanii haga ummanni waajjira dhufee rakkoo isinitti himatu hin eegina. Deema ummata sana ilaalaa rakkoo ummata sanaa fura jechuudhaan gara Kamiseetti nu erge jetteetti. Biraanuu Naggaa faana Kamisee kan deemte Caaltuu Saanii makmaaksa tokko qofaan dubbii xumuruu akka barbaaddu kaleessani ibsiti. Kanaanis obsaan aannan goromsaa dhuga jechuudhaan kaasuun amma immoo obsaanis as jira. Goromsinis dhaleera aannan elmachuunis ammaan tanaa jechuun Oromoon akka bilisoomeef aannan elmachuu qabu ni akeekti. Aannanis elmachuun harka keenya aannan sanduuquunis yeroon isaa amma waan ta'e jecha namni yoo obse keessaa baha. Oduu biraatiin finxaaleeyyiin naannoo Somaalee bifa haarawaan waraana guddaa Harargee bahaatti banuun dhaga'ame. Haaluma kanaan mootummaan naannoo Somaalee Mustafeedhaan hoogganamu erga Moyyaalee fudhatee booda ammas Cinaqsan guutuu qabachuudhaan lola eegaluun ibsameera. Waggootaaf lafa Oromoo fudhachuudhaaf hamuummataa kan turanii fi ammallee fudhachaa kan jiran baqattoonni lafa jiituu hin qabne Somaaleen Oromiyaa saamuu kanneen hawwan kun ammallee weerara eegalan jabeessanii itti fufaniiru. Kanaanis guyyaa kaleessaa mootummaan naannoo Somaalee godina Harargee bahaa aanaa Cinaqsan irratti duula jabaa akka bane jiraattota wabeeffachuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork gabaaseera. Jiraattonni naannichaa miidiyaa kanaaf yaada kennan kaleessa muddee tokko 2025 ganamarraa jalqabee haga galgalaatti mootummaan naannoo Somaalee aanaa Cinaqsan gandoota Molooleetii fi Kalmalee jedhamanitti humna addaa bobbaasee haleellaa cimaa uummata irratti raawwachaa oolee jira jedhame. Konkolaataa waraanaatiin loltoonni hedduun nutti bobbaafamaniiru. Haleellaa sanaan namoonni lubbuun darbe hedduun jiru. 10 kan caalan immoo madaa'aniiru jedhan jiraattonni. Midhaan dabalatee qabeenyi uummataa hedduunis akka manca'ee jiraattonni ni himu. Humnoonni mootummaa naannoo Oromiyaa hanga haleellaan hanga kanaa nurratti raawwatamu nuuf hin birmanne jedhu jiraattonni komii qaban. Mootummaan naannoo Somaalee guyyuu aanaa Cinaqsanitti duula banee uummata buqqaasaa jiraas jedhu jiraattonni. Taateen kun waggaa kana keessa bifa haarawaan Somaaleen haleellaa daangaa Oromiyaatti banteen namoota 300,000 ol buqqaasuu erga dhaabbilee mirga namoomaa ragaa bahanii booda ture. Ji'oota afran darban itti yaaduudhaan godinaalee Oromiyaa hedduutti mootummaan naannoo Somaalee hayyama mootummaa federaalaa irraa argateen weerara gaggeessaa tureera. Oduu biraatiin gaazexeessaa beekamaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kan ta'an Abrahaam Birruu miidiyaa sana guutummaatti gadhiisuun gara BBC Afaan Oromootti godaanuu beeksise. Mootummaadhaan saamamee haala nama gaddisiisuun biyyaa kan ari'amee fi boodarraas dadhabbii hoggansaatiin kufaatiidhaaf kan saaxilame OMN gaazexeessaa malee hafuu isaati. Bara 2013 hayyuu siyaasaa Oromoo obbo Jawaar Mohammadiin kan hundaa'ee fi qabsoo Oromoo keessatti waan ABO'n waggaa 50tti dhiyaatuuf hojjechuu hin dandeenye kan hojjete Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork hidhamuu Jawaar Mohammad booda saamamee biyyaa baafamuun erga biyyarraa bahes uummanni haga danda'u deeggaree hojjechaa turus faallaa kanaa garuu dadhabbii hoggansaarraa kan ka'e miidiyaan kun waggoota 3 dabre qormaata jabaa keessa akka ture gaazexeessitoonniif koreen miidiyaa kanaa deddeebiin ibsaa turaniiru. Seenaa miidiyaa Itoophiyaa jijjiiruudhaaf yaalii guddaa kan godhe miidiyaan lixa addunyaatti hundeeffameef amala miidiyaa warra lixaa qabu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kaayyoon isaa sun osoo galma hin ga'iin hafeera. Dhaabbilee miidiyaa haga duraa gargaarsaan dhaabbatanis boodarra of danda'uu akka qaban ibsama. Faallaa kana garuu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork akka inni of hin dandeenye gaggeessitoonni taasisanii qabeenya miidiyaa kanaa uummanni walitti qaban saamaniiru jedhu warri dhimma kana itti dhiyeenyaan beekaniif morman. Gaazexeessitoota jajjaboo akka Abrahaam Birruu, Guyyoo Waariyoo, Yihun Ingidaa, Siraaj Sabaa, Caaltuu, Na'imaa, Faayizaa Eliyaasiif kaameeraamaan akka Abdii Jamaal fa'aa kan biraas jajjaboo hedduu qabaachaa kan ture miidiyaan kun har'a gaazexeessitoota tokko malee hafuurratti argamam. Haaluma kanaan namoota bilisummaadhaan miidiyaa kana gubbaatti waggootaaf sagalee uummataa tahaa turanii fi mootummaa Abiyyi Ahmadiin biyya isaaniitii ari'aman keessaa tokko kan ta'e gaazexeessaa Abrahaam Birruu guutummaatti Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kan jaallatuuf ittiin boonu gadhiisee gara BBC'tti godaanuu kaleessa beeksiseera. Gaazexeessitoota 3 fi 4 ta'uu waliin gara Keeniyaatti baqatanii hojjechaa kan turan gareen isaa hundi gara biyya Faranjiitti deemuu hordofee Abrahaam Birruu waggaa tokko ol kophaatti hafuun OMN irra hojjechaa erga ture booda kaleessa ture miidiyaa guddicha warra Biriiteen
BBCtti kan makame. Dhimma kanarratti guyyaa kaleessaa BBC'n ibsa gabaabaa laateen Abrahaam Birruu maatii BBC Afaan Oromootti makameera jechuun Abrahaam simateera. Addunyaa guutuutti bilisummaadhaan hojjechuu kan danda'u BBC'n ammallee Itoophiyaatti garuu bilisummaadhaan hojjechuu waan hin dandeenyeef Keeniyaarraa dhimma Itoophiyaa irratti gabaasa hojjeta. Gaazexeessaa Abrahaam Birruu gaazexeessitoota jajjaboo Oromoon abdattu keessaa tokko yoo ta'u nama dubbatu akka itti dubbatu beekuudha jechuun hedduun jaalala isaaf qaban deddeebiin ibsu. Gaazexeessaan kun har'a osoo hin taane jaalala uummataa horachuu kan jalqabe wayita OBN keessa hojjechaa turettidha. Oduu biraatiin gaazexeessaa beekamaan chaanaalii afraffaa dookumentarii falmisiisaa hojjechuudhaan beekamu Jamaal Usmaan garee TPF waliin afgaaffii cimaa taasisuuf gara Affaar imalan. Gaazexeessaan addunyaa guutuu biratti dhiibbaa cimaa uuman wayita waraanni Tigraay dhahuu bira ga'etti ture. Filmii jabaa hojjechuudhaaf gara Affaar kan imalan. Waggoota 15 oliif miidiyaalee idil addunyaa akka Aljazeeraa, The Guardian, ITV fi chaanaalii afraffaa irra kan hojjetanii fi biyyoota Afrikaa waraanaan diigamte walakkaa dhaabbachuudhaan dookumentarii ciccimoo hojjechuun kan beekamu Jamaal gara Affaar imaluu ofiif mirkaneessaniiru. Imalli gaazexeessaa idil addunyaa kunis wayita muddamni kaaba Itoophiyaa bifa haarawaan ka'etti yoo ta'u TPF mormituun TPLF yeroo duraatiif miidiyaa guddicha addunyaa irratti yaada isaa kennuudhaaf beellama qabachuu isaati. Gareen TPF jedhamu kun akkuma deddeebiidhaan gabaasaa turre garee waraanaa TPLF irraa fottoqe yoo ta'u gareen kun waraana Tigraay keessatti TDF waliin ta'uudhaan Abiyyi dura dhaabbachaas kan turedha. Ta'us garuu waggaa dabre wal dhibdee siyaasaa jabaa Tigraay keessatti dhalate hordofee gareen TPF kun TPLF irraa fottoquun naannoo Affaaritti godaane. Gareen kun Affaar seenuu isaatiin dura gareen TPLF kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu garee Geetaachoo Raddaa humnaan aangorraa fonqolchuun ni yaadatama. Muddama siyaasaa hooggansa wayyaanee jidduutti hammaataa dhufe booda Geetaachoon garee kana TPLF irraa fotto'isuun akka Affaar galan godhee jira jedhu mormitoonni. Wal dhibdee hooggansa siyaasaa TPLF jidduutti dhalate booda Geetaachoon garee kana Affaaritti galchinaan mootummaan federaalaatis garee TPF yookaan ammoo Tigraay Peace Forces kan jedhamu kana akka deeggaru ni ibsama. Haa ta'u malee mootummaan federaalaatis ta'ee Geetaachoon garee kanaaf akka deeggarsa godhan bal'inaan hin amanan. TPLF gama isaatiin garee kanaaf deeggarsa godhaa kan jiru garee Geetaachoo Raddaa naannoo Affaarii fi mootummaa federaalaatii jechuun himatti. Garee ammayyuu abbaan isii ifatti hin beekamne kan TPLF Tigraay irraa buqqaasu malee jechuudhaan naannoo Affaar seente kana dubbisuudhaaf isaan faana dookumentarii baratamaa isaa sana dalaguudhaaf gaazexeessaan idil addunyaa Jamaal Usmaan gara Samaraa akka qajeele hime. Miidiyaa guddicha UK chaanaalii afraffaa irra waggoota 15tti dhiyaatuuf kan hojjete Jamaal dookumentarii addaa Inside TPF jedhu qabatee as ba'uudhaaf akka jiru eegamam. Dhimma kanarratti ibsa gabaabaa laateen gaazexeessaan kun gara Itoophiyaa naannoo Affaaritti imaluun murna hidhattoota biyyattii haarawa kan ta'an TPF yookaan humna naga'aa Tigraay addatti ammoo Tigraay Peace Forces kan jedhaman waliin wal arguudhaaf beellama qabanneerraa jedhan. Gareen kun Jeneraal Gabre Egzaabeer Bayyanaatiin hoogganamaa kan jedhu gaazexeessaan kun TPLF irraa erga adda ba'ee booda gareen TPF kun kaayyoon isaa aangoo wayyaaneen Tigraay keessatti qabattee jirtu mormuu akka ta'e hubatamuu qaba jedheera. Gaazexeessaan kun biyyoota Afrikaa waraanaan diigaman kanneen akka Koongoo, Suudaanii fi Soomaaliyaatti dookumentariiwwan ciccimoo gaazexeessitoonni idil addunyaa biroo hojjechuu sodaatan hojjechuudhaan milkaa'eera. Afaan Amaaraatii fi Soomaalee qajeelchee dubbachuu kan danda'u Jamaal Usmaan Ingiliffa barateen immoo gaazexeessaa Onnee Sibiilaa jedhamuudhaan badhaasota idil addunyaa hedduu damee miidiyaatiin qophaa'an akka fudhate himame. Jamaal Usmaan bara 2012 badhaasa miidiyaa One World irratti gaazexeessaa cimaa waggaa ta'uun filmiiwwan isaa chaanaalii afraffaa gubbaatti qoodeen badhaafameera. Gaazexeessaan kun wantoota adda isa taasisan keessaa Soomaaliyaatti gareewwan shororkeessitoota gaazexeessitoonni idil addunyaa qunnamuudhaaf rakkatan kanneen akka Al-Shabaab hunda qunnamuun afgaaffii waliin taasisuu danda'eera. Jamaal ammallee Soomaaliyaatti kan sodaatamu yoo ta'u fakkeenyaaf bara 2024 naannoon Puntland isaa fi hojjettoota isa faana jiran biyyaa baaftee turte. Irra deddeebiin
deebiin hidhattootaan dhiibbaa dooniilee irra ga'u irratti dookumantarii cimaa hojjechuuf gara Puuntlaandii malame. Ta'us mootummaan naannoo Puuntlaand gaazexeessaa kana ariitee turte. Gaazexeessaan kun bara 2022 mootummaa Soomaaliyaatiin gabaasa akka hin hojjanne Moqaadishootti dhoorkamee ture. Gama biraatiin waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffamaa ture kan naannoo Tigraay namoota bakka waraanni kun jiru hundatti argamuudhaan uwwisa guddaa kennuu danda'an keessaa Jamaal Usmaan tokko ture. Gaazexeessichi dhimma Itoophiyaa, Soomaaliyaa, Koongoo, Suudaaniif biyyoota Afrikaa waraana keessa jiranii irratti guddoo xiyyeeffachuun chaanaalii 4ffaa UK irratti hojjeta. Yeroo gaarii.